Fanna gaarummaa nutti argisiifte hundumaatiif galanni guutuun siif haa ta'u. Guyyaa har'aa kana nu gargaartee walitti nu qabdee addumaan immoo kan nuyi si galateeffannu obboleessa keenya nuyi gammachuu isaa hirmaachuuf walitti qabamne faarfataa sanyii waan gargaarteef isa gargaarteef maqaa kee ol qabaa. Nus immoo yaa Waaqayyo warra gargaaraman taane walii wajjin gammachuu ati nu gidduutti mul'ifte qooddachuuf walitti qabamneerra. Isa kanaaf si eebbisna qulqulluu maqaa kee ol qabna. Irra Waaqaaf lafa irratti galanni dabarre guddaan si duwwaadhaaf haa ta'u. Amma immoo sagalee kee dhaga'uudhaaf jennaa dubbii kee nu ergee nutti dubbadhu hamma xumuraatti nu wajjin ta'i maqaa Yesuusiin ameen. Irra deebinee galateeffannu harka keenya walitti buufne ililleedha. Yeroo baay'ee kan hin dubbadhu ilillee waldaadhaa badaa jira. Maaliif akka inni badaa jiru ijoolleen shamarranii haadhotii yookaan harmootii irraa shaakalaa waan hin jirreefidha. Adaraa warri hin heerumnes kaamingii suunii irra waan jiruuf ilillee shaakalaa jenna. Harka keenya walitti buufne walgayii akka hin fakkaanne eebba faarfannaa akka fakkaatuuf sirriitti ililchinee harka keenya walitti buufne galateeffanna Waaqayyo. Baay'een gammada guyyaa akkasii kana gaafa wal arginu hundumtuu dubbachuudhaaf hin jaallata sagalee Waaqayyoo kiiloo hin dhowwannu sagalee Waaqayyoo keessatti waan hojjechuuf jennus ilaalla wanta ta'eef dubbiin amma dubbise kana kan dubbate Phaawulosidha. Phaawulos ergamaadha. Ergamummaa isaallee namni shakkinaan ani ergamaa kan hin ta'e fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos ta'e jedhee warra Roomaatti yeroo barreessu warra Qolaasiyaasitti yeroo barreessu warra Efesoonitti yeroo barreessu yeroo baay'ee hin dubbata. Erga kana dubbate booddee hojiiwwan Waaqayyo karaa isaan hojjetame baay'eedha. Sagaleen Waaqayyo nuyi har'a irratti walii wajjin ilaallu nama waliifataan maturree jedhamudha. Nama waliifataan Waaqayyoon qabna, Kiristoosiin qabna, Hafuura Qulqulluu qabna, kan nuyi barbaannu nama. Iyesuus Kiristoos gaafa Waaqarra ture Waaqa duwwaa ture. Raawwatee Waaqa qofa ture. Wanti inni gara lafarraa dhufeef namatu namaaf barbaachisa jennaan nama namaaf ta'uudha jedhee Waaqarraa ba'ee dhufe. Wanti Yesuus Kiristoosiin Waaqarraa baasee isa fidee jaalala keenya yeroo ta'u karaa inni ittiin jaalala isaa nuu mul'ise nama nuuf ta'eeti. Waaqayyotu Waaqayyummaarraa gara namummaatti dhufe nama nuu ta'e nuu dhaabatee nuu dhiigee nuu du'ee nuuf jedhee du'aa nuu ka'e. Kanaaf iyyuu amma nuun Waaqayyoon qabna, Hafuura Qulqulluu qabna, Kiristoosiin qabna, Tiriinitii walitti Waaqayyo sadan Waaqayyo tokko inni amanna. Garuu amma nuun kan nuyi waliif ta'uu qabnu Waaqa waliin taanu nama walii taanu. Harka walii keessanii qabaati Waaqayyoon qaba namuman barbaada nama naa ta'eedhaani. Amma Waaqayyoonis waliin taanu Gooftaas waliin taanu waan biraas waliin taanu namuma walii taanu amma kan hin dhabee rakkadhe Waaqa miti nama. Ameen isiniif jedha. Iseema dhugaa masee carraan argadhetti ni madda. Maaliif rakkatta nama hin dhabe? Maaliif batta nama hin dhabe? Nama isa sirrii walii taana. Phaawulos waldaadhaa Phaawulosiin ta'e malee Kiristoosiin hin taaneef. Nama ta'eefii dhaabate Kiristoos isa nama ta'eef sana itti lallabe Hafuura Qulqulluu itti mee Waaqayyo abbaan kana fakkaataa hidheeme waldaadhaaf Gooftaan taane Phaawulos nama ta'eefii dhaabate ergameefii ergamaa ta'e tajaajilee darbe. Nuun garuu warra dubbii dubbannu keessatti kan nurraa mul'atu amala Waaqayyummaa walii ta'uutu nurraa argama malee Waaqayyo si haa eebbisonnee rifeerii barreessuu jira kun sirrii miti jechaa hin jiru. Amma kan nuyi walii ta'uu qabnu namumadha. Namumadha. Phaawulos waldaadhaaf utuunni nama ta'ee dhaabatu, utuunni nama ta'ee dafquufi, utuunni nama ta'ee lallabuufi, nama garuu lallabaaf, nama garuu itti raaja, nama garuu hin kadhataaf maal ta'eef waldaa Kiristoos dhaabbatee deemeef namuma ta'e, dargaggootaaf nama ta'ee dhaabatee harka qabe. Ximiitiyoosiif Phaawulos nama ta'e, nama keessaayyuu abbaa ta'eef hin dhalche miti kan inni itti waamamuuf guddisuu keessatti nama ta'ee dhaabateef. Phaawulosiin ituun bariin dargaggeessi waggaa 20 Ximiitiyoos ikkoo mandaricha keessa gaafa jiraatu Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan itti lallabe Ximiitiyoositti Phaawulosiin miti duruma Gooftaa qabaam karaa akkoo tole silumaa Gooftaa qaba. Garuu maal ta'eef dhufee Phaawulos nama ta'eefii dhaabate hin tajaajile. Kutaan amma dubbise ergaa Phaawulos gara Filemonaatti barreessu boqonnaan qabu lakkoofsa duwwaa qaba. Boqonnaa tokkitti waan qabuuf boqonnaa tokko lama jennee waamnu ergatti humtiyyuu immoo walumaa gala lakkoofsa 25 qofa qabdi akka afaan Oromiffaatti. Haa ta'uti lakkoofsa 4 hamma 6tti wanti inni dubbate waa'ee Onesimoos namicha jedhamu kanaan dura qabeenya balleesse hidhamee mana Filemonaatti hojii geggeessuu irratti wanti inni hojjete amanamummaa dhabuudhaan gara maneedhaa gaafa dhaqu. Phaawulos immoo hojii wangeelaa kana utuu lallabu Kiristoosiif jedhee ari'annaan gaafa irra ga'u inni mana hidhaa keessa taa'ee
utuu tajaajilu Onismoos namichi jedhamu immoo mana Filemoonaatti utuu ergamu garuu qabeenya balleessee hidhaa keessa lixee inni hojii wangeelaatiif jedhee hidhameef inni hojii balleessee hidhame mana hidhaatti wal argan. Mana hidhaatti gaafa wal argan isa jalqabaa Phaawulos waa'ee hidhamuu kootii kanaafi yaa maanguddoo Filemoonaa firfirii qopheessi hanqaaquu keessa awwaalii xabbi keessa godhiitii foon sigaa firfirii godhiitii mana hidhaatti na barbaadi kan jedhu hin turre. Isa jalqabaa ajandaansaa Onismoos isaattuu ture gara ergamaatti yookaan gara hojjetaa wangeelaatti jijjiiruu ture. Yeroo ittiin fudhanne yaada isaa jijjiiree qalbii isaa jijjiiree ka'ee Onismoosiin gara Filemoonaatti utuun ergin dura akka itti nama qabatan ituu wanta ajandaa erga jiru itti hin dhiyeeffatin Filemoonaatti jalqaba ilaalcha Filemoonaadhaaf qabu yaada Filemoonaadhaaf qabu maal akka ta'e lafa kaa'e Phaawulos 4:6 isa booddee 11 amma xumuraatti ajandaa isa barbaadaa jirutti darba. Innis maal Onismoostu akkasii jedhee ayidiyaa yaada Onismoos irratti qabu ibsuudhaaf deemuusaa argina. Lakkoofsa 4:6 garuu yeroon kadhata koo keessatti maqaa kee dhaga'u hundumaatti Waaqayyo koo nan galateeffadha. Phaawulos xiggiinni qabatee jiru ilaalaa bilchina hafuuraatti guddina hafuuraatti iddoo fagoo ga'eera. Garuu namuma sagada mandaraa tokko walitti qabee achi tajaajilu gara mana sagadaatti guddachuuf waldaan mana Filemoonaatti walitti qabamee jiru kan geggeessu Filemoonaan Phaawulosiin keessatti nama guddaa ta'ee taa'eera. Amma sirra deebi'een isin jechisiisa rakkoon qabu ansi keessatti nama guddaa ta'uun barbaadaa jedhaanii. Eeyyee walii keenya keessatti guddannee argamuu qabna. Walii keenya keessatti nama gaarii taanee argamuu qabna. Phaawulos gaafa Filemoonaadhaan jedhu yeroon kadhachuu fi gara Waaqayyootti dhiyaadhu waa'ee kee gaafa yaadadhu jedha. Kadhata koo keessatti yeroon kadhadhu maqaa kee dhaga'u hundumaatti Waaqayyoon nan galateeffadha jedha. Phaawulostu akkas jedheetu galateeffata. Jaalalaa fi amantii ati gooftaa Yesuusii fi warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaaf qabdu dhaga'eera jedha. Gochi inni godhaa jiru Phaawulos hojiin Filemoonaan mandara keessa jiraatu keessatti hojjete laphee Phaawulosiin qabate. Nuun jireenya jiraannu keessatti hojii wangeelaa hojjechuuf hojiin nu hojjennu hammam walii keenya laphee qabata. Inni tokko dubbachuuf waa'ee wangeelaa gaafa afaan saaqqatu hirkaafunee jabaadhu waliin jennamoo fira tiiktookii duwwaa walii taana. Kukunnee achirratti hundumtuu faarfataa taanee dhumne irraa anumti inni sagaleen koo asii sin ari'u kun tiiktookii irratti duukaa bu'ee gaafan jedhu abeet yaa liipsiingiin koo hin bareedaa duukaan buufadha waanta ta'eef nan jedha. Cittuu see duwwaa achirratti dubbachuutu hin taane laphee walii keessatti ergaa walii fudhachuudha. Ergaa walii fudhachuudha. Phaawulosi ituu waa'ee tajaajila Filemoonaatti hin dhufin dura Filemoonaa simate. Kan akka inni Filemoonaa simatuuf isa taasise immoo gochii fi raawwiin inni mandara keessatti hojjetu sun Phaawulosin baay'ee amansiise. Hojiin keenya utuu wal amansiisu wal fudhachuurra maqaa kan biraa walitti moggaasuutti adeema. Garuu inni kun hin barbaachisu nama walii ta'uu qabna. Waaqayyo akka nuyi nama walii taanuuf wal bira nu kaa'e. Namoonni tokko akkas jenna miti Waaqayyo harka namaa nan ilaalchifne namiti haaluma kanaa taaksii meeqatti harka qabnee dhufne. Akkas jenna miti. Yaa obboleessa koo jedha isa keessa darbee immoo ati warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaa maal gooteetta garaa ciibsiteetta jedha. Garaa ciibsiteetta. Warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaa garaa ciibsiteetta. Warri Waaqayyoof qulqullaan namoota hundumaa biratti garaan isaanii hin ciisu. Waan baay'ee aadaa deemu. Wangeela kana gaafa baatan namni wangeela kana baatu aadaan deemu jechuu hin dandeenyu. Kennaawwan ayyaanaa Waaqayyo waldaa kiristaanaatiif kenneen gaafa tajaajilan namichi sun rakkinaan qabu hin dhiphatu hin lolamu hin jennu lolamaa tajaajila. Yeroo kana maal barbaachisa akka jirutti jiraate gargaarsi Waaqayyo akka jirutti jiraate namatu namaaf barbaachisa. Namichichi waggaa 38 dhukkubsate sun akka nama dhabee ofii kootii immoo itti rakkadhaa kan inni dhabe nama ergamaan bishaanicha raasu bishaan lixee raasee ba'a. Ergamichi dhufee nama hin taaneef namatu qabee keessa na buusaa nama hin barbaadaa. Namooti baay'een nama dhabanii ayyaanni isaanii karaa dhabee lafa yaade utuu hin gahin hamma tajaajiluu qabu utuu hin tajaajiloo katanii hafan. Beekamaadha biyya keenya keessatti xinnoo amma femesinnatiin keenya baay'ee guddatutti namni baay'ee nu yaa'u. Baay'een keenya faarfannaa keenya beekame malee nuyi itti dhimma hin qabu amantoonni baay'een. Isa kan har'a duwwaa miti warri tajaajila koo beektan beektu.
Amantoonni keenya baay'een faarfannaan barbaadu faarfataatti dhimma hin qaban, lallaban barbaadu lallabaatti dhimma hin qaban, sagalee raajii dhaga'uun barbaadu isa raajii dubbatutti dhimma hin qaban, sirna qulqulleessaa hin barbaadu lubichatti garuu dhimma hin qaban. Yoo rakkatan namatu isaan barbaachisa, namatu awwaala, yeroo dhalatan namatu cuuphaa, namatu isaan barbaachisa, garuu takka Waaqayyo gara namaa nan ilaalchisne. Yesuus Kiristoos iyyuu nama gargaaruuf nama ta'e. Ameen siifa jedhu. Maal eenyuun gargaaruudhaaf? Nama gargaaruuf nama ta'e Yesuus. Waaqa ta'ee nu fayyisuuf dhiiga hin qabu. Waaqa ta'ee nu fayyisuuf foon hin qabu. Kan fayyinaaf barbaachisu immoo dhiigicha ture, foonicha ture. Kanaaf Yesuus akkuma Filiphisiiyuus boqonnaa 2 irratti dubbatu inni bifa waaqayyummaa isaa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessituma qabu wanta qabanii itti hafan itti lakkoofne gad of deebise bifa garbummaa uffate maaliif jedhee namaa jedhee iddoo taa'u gadi bu'e. Walii keenyaa jennee gadi bu'uu qabna. Walii keenyaa innee walii ka'uu qabna. Mana warra wal jaallatanii keessatti wambarii olaanuun lafatti hafa. Sababiin isaa hunduma walii ka'a. Waaqayyo nama waliif godhee wal bira nu kaa'e. Garuu akkamiin ta'aa jirra laata ilaalaa adeemu. Phaawulos erga akkas jedhee booddee achi jedha warra Waaqayyoon qulqullaa'an garaa ciibsita. Hojiin Filemoonaa warra Waaqayyoon qulqullaa'an garaa ciibsuun argitaniittu edaa jira warra Waaqayyoon qulqullaa'an garaa ciibsuun kabaja argachuudha. Ameen. Faarfataa yoo garaa ciibsitan, wangeelaawwii luboota yoo garaa ciibsitan maal ta'a? Sagalee Waaqayyoo keessatti iddoo olaanaatu itti kennama. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an warri garaa ciibsanii garaa isaaniitu ciisa malee garaan isaanii wawwaataa hin hafu. Erga akka jedhee booddee abeetii abshaalummaa Phaawulos. Kana hundumaa ergatti mee booddee waan tokko immoo sin dhageessifadhaa jedhe. Innis immoo jedhe gurbaan tokko qe'ee kee ture jennaan gatii irraa qabda dhagaheera. Gatii irraa qabdu sana nan kaffalaa jedhe. Nan kaffala deekeetu. Gassiqee garuu akka xiqqooda koo kaffaltu beeka jedhe. Argitaniittu ogummaa Phaawulos. Nan kaffalaa jedhee ka'eetu maaliif hariiroon isaanii hariiroo akkamiiti? Gatii walii baasuuti. Jaalalli iji hojii hafuura miti hin mul'ata. Keessa dhokachuu hin qabnu. Iji hojii hafuuraa mul'ata. Sin jaalladha gaafa jennu jaalala keenya argi so'aappi gochuu qabna. Egaa waan hin godhaanu nama harki namaa yerootti nama duukaa ta'a. Amma harka Waaqayyoo miti hamma harki namaa barbaada deeggarsa. Walii keenyaaf karaa ta'udha. Phaawulos gammachuu koo fiixaan baasaa gaafa jedhu gammachuun Phaawulos waan tokkittiidha. Innis hojii wangeelaati. Egaa gara xumuraatti gaafa fiduuf adeemu Phaawulos waldaadhaaf nama ta'e dargaggootaaf karaa ta'e guddisee ol baasee utuu inni mul'isu argina. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 irratti waldaa Efesoonii waggaa 3 keessa taa'ee tajaajilee yeroo nagaa itti dhaamu jabaadhaa jedhee gaafa nagaa itti dhaamu warra na duukaa jiraniifis ta'e ofiif ani gatii tokkollee akka isin gaafanne beektu an ofii kooti warra na duukaa jiran iyyuu danda'an tureedha. Phaawulos amala tajaajila duwwaadhaan nama danda'u utuu hin taane amala namummaadhaan nama bira dhaabate karaa namaa ta'uu qaba. Erga Phaawulos akkuma Kiristoosiin fakkaadhe na fakkaadhaa jedhe Phaawulosiin lallaba duwwaadhaan fakkaanna miti garraamummaadhaan na fakkaanna nama namaa ta'uudhaan na fakkaanna. Onismoosiin achi keessaa jijjiiree baasee gara tajaajilaatti deebisee Filemoonaadhaa wajjin walitti araarsee nama ta'ee karaa ta'eefii dhaabate. Egaa Yesuus Kiristoos gaafa lafa kanarraa adeeme Hafuurri Qulqulluun akka dhufu dubbatee adeeme. Hafuurri Qulqulluun immoo waldaa kiristaanaatiif kennaa kenne. Carraa argadhee kan hin dubbachuudhaaf gara xumuraatti mee dhaabu macaafa qulqulluu keessatti kennaawwan ayyaanaa ta'anii waldaa kiristaanaatiif kan kennaman tokkoffaa Qorontos boqonnaa 12 irra jira. Achi keessaa waan baay'ee argitu. Efesoon boqonnaa 4 irra jira lakkoofsa 10 11. Akkasuma tokkoffaa Qorontos 14:26 irra jira. Yeroo baay'ee faarfannaan amma faarfannaa eebbifna waanta ta'eef faarfannaan kennaa ayyaanaa miti it is a kind of ability jedhama. Aqaatii tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14:26 dubbisaa. Kakuu moofaa keessa malee waa'een faarfannaa badaa caafamee hin jiru. Kakuu haaraa keessa waan lama duwwaan himee dhaaba. Tokko Yesuus ofii faarfateera. Maal jedhee akka inni faarfate yoo hin beekne illee ta'e irbaata booddee kaanii faarfatanii akka sagantaa xumuran argina. Macaafa qulqulluu keessatti ergamoonni mana hidhaa keessa taa'anii faarfataniiru. Faarfannaan hidhaa hiikaadhaaf faarfatan miti. Faarfannaan glorify gaadiidha.
waaqayyoon ol qabuuf faarfatan isaan. Hidhaan koo hiikamu narraa ciccituudhaan miti kan isaan faarfatan. Faarfachuun qabadanii faarfatan. Isa booddee utuu faarfatanii bu'aa isaa argatan. Ameen ameen. Meeshaak Shaadiraak Abdaneegoon ikkoo waaqayyo nu oolchaa akka inni nu wajjin jiru beekneedhanii biddatti illinne. Oolchuu baatu iyyuu kan waaqeffamu waaqayyoodha. Amma nuyi waaqayyo kana wajjin jirannee sareetta deemne miti yoo dhibe iyyuu inni waaqayyoodha. Kakuu haaraa keessatti ikkoo Poolikaarbifaan ikkoo yeroo leencaan nyaataman ergama jaarsi waldaa Simirnaat fa'aan rakkina kana keessa yeroo dandamatan ikkoo kan isaan waldaadhaan maanguddoo ta'an leencaan nyaatamanii maanguddoo ta'an. Yohaannis fa'aan ikkoo Phaatimoteen taa'insi 6 maayilsii keessatti gatamanii biyya bofaa biyya qarxaasaa keessa ta'anii ergamaa ta'an malee goofaree mataa dha'anii akkasuma jedhanii abaaboodhaan simatamanii miti. Ergamaa ta'uudhaaf sababa isaaniin daangessine rakkina keessa ta'anii waldichaaf ergamaa ta'aniiru. Isinitti meen darbaa dubbii mistiraa shaayif akaa'in iyyuu finxiraa. Waliin galle immoo gara siitti wal geessina. Erga kana ta'e kottaa faarfannaan tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14:26 irratti waldaa kiristaanaatiif akka kennameedha. Kennaan kamiyyuu inni nama dhaabadhee lallabu kan waldaati. Waldaa jechuun qaama Kiristoos mataan isaa Kiristoosiin ta'eedha. Yeroo akkasittiin tajaajiluudhaaf baanu nama nu barbaachisa. Nama nu gorsu. Nama karaa nutti argisiisu. Egaa iidiyaa warra westernii kun sammuu waan ta'eef baay'ee rakkan. Waan miidiyaa irratti ba'e miidiyaa irratti qeeqi. Kun jecha warra westerniiti. Na caalaa warri beektan jiraachuu dandeessu. Erga faarfannaan tokko miidiyaatti ba'e atis miidiyaatti ba'i qeeqi. Ituu miidiyaatti hin bahin walitti dhiyoo jirran. Gurmeen natti dhiyoo jira. Si'a meeqa waggaa kana keessa wajjin tajaajila. Dogoggora isaa cimina isaa itti himuuf carraa qaba. Utuun gara feesbuukiin naqin na bira jira. Kanaafoo nama ta'uufiin qaba. Ameen. Yeroo baay'ee faarfattoonni keenya eessa akka isaan jiran lallabdoonni keenya eessa akka isaan jiran hin yaadannu. Faarfannaa isaanii garuu takka waldaan keenya irraanfatee hin beeku. Worshiippii ittiin goona. Egaa erga kennaa ayyaanaa ta'e nama waliifataan. Mee harka walii keessanii qabaate an kana booddee namuman sii ta'a gooftaa siin ta'u jedhaanii. Yeroo hundumaa kan hin dubbachuudhaaf yeroon carraa argadhu himu lubi Dooktar Tafariin biyya keenya kan isaan dhufanii tajaajilan baran hin dhalanneedha. Saatii tokkoofis haa ta'u lamaafis haa ta'u hidhamanii ba'an. Maaliif masqaliin isin hirkan jiru jedhanii qabanii hidhan. Warra hidhame kan biraas itti manii ma baasan isaan booddee dubbachuu danda'u. Amma garuu iddoon sun iddoo isaa yeroo sana jalqaba dhaqanii tajaajilan har'a presbeeterii 2 ta'ee inni tokkoon isaa presbeeterii gadi bu'aa yookaan sabakaa gadi bu'aan 18dha. Iddoo isaa yeroo sana nama hin taaneef ta'e yeroo sana dhaqanii hin lallabne ta'e nuyi har'a hin biqillu ture. Iddoo isaa yeroo sana seenaan keenyaan dhaabadhee seenaan dubbadhu. Akka seenaan dubbatamuuf seenaa hojjennu. Seenaa dubbachuun immoo dhaabatanii lallabuutu hin taane isa lallabu harka qabanii ceesisuudha. Kana booddee lallaba duwwaatti miti lallabaattis dhimmaa qaban. Faarfannaa duwwaatti miti faarfataattis dhimmaa qaban. Akkam ta'ee jennu wala iyyafannu. Warri biyya lafaa kun iyyuu horii isaaniitiin fira bitatu. Maal taaree erga biyya lafaa kana irratti birriidhaaf itti fayyadamuudhaaf nuu kenname kottu waaqayyo si eebbisu waaqayyo tan silaadhan jedhin waaqayyo karaa horii numatti wallaate. Maashinii waaqayyo birrii muraan jiru. Waaqarraas mannaan harca'u hin jiru. Kiristoos mannaa kakuu haaraati. Garumaan nu as keessatti dhaabannee karaa waliifataan. Siistemii uumanii kana godhu kitaaba yeroo ta'u faarfannaa yeroo ta'u jedhama. Ituu eebbifamuun jalqabini sanyiin faarfataa ture. Umurii keechumarraa kaanee herreguudhaaf keessa gallee turre aniif gurmeeni isa saddo goggore malee ati 19,2000 keessa dhalatti rakkoon qabu. Akka faarfannaan eebbifamu sitti mamnaan faarfataa taate miti kennaa ayyaanaati. Waaqayyo faarfannaa naa kennettanii sitti boossanii hirkaan fudhanne. Waaqayyotu waldaa keessatti isin argeessin irra kaa'e. Ittiin tajaajila kuttaagaa. Yeroo ta'u duwwaa utuu hin taane yeroo kamittiyyuu yaada keessaa mee warri yuutuubii fayyadamtan jennaan dhugaan isinitti ma persentii 70 oltu harka ol kaase. Mee warri sabiskiraayibii gootan jennaan machuutti kaan maa inni jennaan waan baraa kana duukaa fiigu ofii yoo eessa jiru xaqilaallaan keenya tiiktookii irra hin jirru namoota muraasarraa kana ergachirra oolle erga miidiyaan faarfannichan dabarsatee maaliif hin dabarsinu maaliif walii yaadnu maaliif nama waliin taanu maaliif hin taanu waliif. Eewu dhaabatee barsiisuu qaba. Nutu dhaabatee barsiisuu qaba. Amma miidiyaatti fayyadamnee ergaa kana dabarsaa irra. Miidiyaan afaan kooti. Afaanni miidiyaadha. Maayikiin kun miidiyaadha. Erga akkas ta'e miidiyaatti fayyadamanii addunyaa waan baay'ee gochaa jiru. Maaliif nama waliin taanu? Namni hundumtu erga miidiyaa irra jiraate maaliif ergaa keenya waliin dabarsinu?
boo'uu qabnaa nuyi gadi baanee amma kaleen koo feelii ta'utti hin gargaaramuun amma kaanseriin na qabutti birrii walitti naan bu'ana maal jara koo rakkisee sin dura nan dhaabinii waaqayyo maali maqaa Yesuusii maal saba akkas xinnoo garaa walitti jabaatu nanni eekame maal baay'een keessa nuu beektu maali achi as ba'uun qabaa amma sanatti gaafadhe ululleen gaddaa amma afuufamutti amma gaa obboleessi keenya sanyii kalee feelii godhee dhufe miti faarfannaa fidee dhufe nama ta'aafi waaqayyo sinaa eebbisu hin gammannee